الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، obboleeyyan Islaamaa، Rabbii keenya galanni isaa haa ga'u. Baatii Ramadaanaa tana keessatti, guyyaa kabajaa qabu kanatti, hiree bareedduu arraan tana bakka tana waliin dhufuu Rabbii nu qunnamee galanni isaa haa ga'u. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Warra faayidaan asirraa galuu, kasoomanni isaatis qeebalame, Rabbi nu haa godhu jechaadha. Yeroo gabaabduu hafte tana keessatti waniin irraa dubbachuu fedhu yoo jiraatte, akhxaa'uun fi tawbaa, dogoggora tokko tokko ka ilmi namaa tawbaa keessatti argamsiisu, waan sani hamma yeroon geesse xiqqoo hafarsee irraa qabxiilee muraasa takka lakkaa'uu fedha. Yeroonis xiqqoo yeroo jarjaraati. Jaldeessaa ooyiruutti ori'ee jangaaf tokko jaldeessanii beektanii mi? Jaldeessi ooyiruu ori'ee ooyiruu jala ga'ee, duuba hoggaa kana tokko huubni ija bu'e. "Aboo, huuba ijaa naa fuudhii," jeen saahiba isaatiin. Ija fuudhee harkarra kaayee gizeen jarjara abbaa keessa laallataa jeen jedhuuba. Yoo wanni gariin akkas taates dhiifama gaafachaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tawban nu yaamee, karaa tawbaa nu yaamee, tawban nu ajajee, akka tawbaa jaalannu nu godhee, halkanii guyyaa lallabni Rabbii takka addan dhaabbanne duuba. Namni qalbii qabu yoggaa gallaale akka waan subhaanallah, Rabbiin keenya waa dadhabbiin isaan hin maltu malee, waa sodaan isaan hin maltu malee, sadhiiroo kadhaa guddatteerraa Rabbiin akkamii akka waywaata hanga jedhan takka nama geessan. Waywaata Rabbiin nu waywaate, kadhaa Rabbiin nu kadhate. Dinuma feeta yoo ba'attanii qabaatan ana bira fidaa, anaa araaramaa jee gizee hunda waywaata. Darajaa adda addaa tawban qabduu fi kheyrii adda addaa hedduu lafa kaayee, akkasuma wajjiin namni owwaatu xiqqaa ta'e duuba. Namni hiree tana fayyadatee owwaatu nama muraasa ta'e duuba. Nama tokko tokko ka Rabbiin qunnamsiisa ta'e. Dogoggora hedduun bakka kanatti argame. Dogoggorri sun akka nu mudanneefin qabxii muraasa takka lakkaa'uu fedha, amma yeroon irraa geesse duuba. Hedduu haala baaba tawbaa keessa hogga laallan ilmi namaa dogoggora tokko tokko karraa argamuutu jira jedha ilma namarraa duuba. Daangaa dabruudhaan tahuu, dantaa dhabuudhaan tahuu, waa dogoggoree tahuu, akkati taate Rabbumaa beeka subhaanahu wa ta'ala, isaa fi Rabbi isaa waliin beeka duuba. Ammoo dogoggora hedduu argama. Dogoggorri duraa maali? Taajiilu tawba, tawbaa booda aansuu jaan duuba. Tawbaa yeroo kennuuf duuba. Kana dogoggorri tokko duuba. Tawbaa yeroo itti kennu, ilma namarraa nama dogoggora isaa beekee, an balleessee beekee, kararran jiruu uf beekee, akkasuma wajjiin ammoo tawbaa yeroo itti kenna duuba. Yoo dardara ta'e eega fuudhee, yoo nama qara'u ta'e eega kollejjii fixe, yoo nama carraaqu ta'e, dalagu ta'e eega maallaqa harkate, yoo nama dardaraa ta'es eega fuudhe. Tawbaan akkana, yoo xiqqaa ta'e eega dulloome. Akkana tawbaa nama baay'ilama qabuutu jira. Dogoggora cimarraa duuba. Maaltu harka namaa jira akka fuudhu beeka namni hedduu, ka oduu fuudhaa eeggatu fuudhame duuba. Hedduun odoniin durooma jee eegu miskiinome duuba. Hedduu ka osooniin guddadhe jee uf eegu xiqqaate duuba. Idan maaltu harka namaa jira? Tawbaa baay'ilamatti godhuu maaltu fidee? Kana tokko dogoggorri duraa duuba. Duuba وهذا خطأ، dogoggora guddaa tawbaa keessatti ilma namaa dhaqqabee daddafanii irraa deebi'uu nama barbaachisurraa duuba. Amriin Rabbi, ajajni Rabbi, ajajni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam daddaffitti hujitti hiikutti haajamsiisa. Baay'ilaman barbaachisu duuba. Ajajni yoggaa dhufe yeroo barbaachisu, hogguma sanitti hujitti hiikuu barbaachisaaya. Tawbaa booda'aan sun mataan sii diliidha jedhan. Tawbuma booda'aan sunuu mataan sii diliidha. Tawbaa biroo sirraa haajamsiisi isummaan. Yeroon gama Rabbii towbattee dhiyaatuu osoo qabdu baay'ilama itti qabde duba. Baay'ilamuma itti qabuun kunuu mataan siidhaa diliidhaa yaa. Tawbaa biroo kophatti namarraa haajamsiifti ja'an duuba. Ajajni Rabbii hundi daddaffitti hujirra ooluu qaba, daddaffi fudhatuu barbaachisa duuba. قال ابن القيم رحمه الله: المبادرة إلى التوبة من الذنب فرض على الفور. شيخني guddaan Islaamaa kun Ibn Qayyim rahimahullah maasiyarraa dilirraa tawbatuun waajibummaan sidhaa daddaffitti malee waa yeroo qabuu mitiya. Yeroon qabdu waajiba yeroo qabuu miti. إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رب سبحانه وتعالى sa'a 24 keessatti hulaa tawbaa banaa godhe. Hamma guyyaan cufamtu ga'utti sa'a feete keetti gama Rabbii deebite, Rabbi si araarama duba. Ramadaana fi Ramadaana alattis, hajjii fi hajjii alattis, Zulhijjaa fi Zulqi'idaa, Rajabaa fi Sha'baan, Rabbi keenya bira tokkuma tawbaan, baatiin haa darajaa walirra qabaattu malee. Gizee hunda hulaan tawbaa gabrichaaf banaadha. Idan ilmi namaa daddaffitti gama Rabbii tawbaa deebuu barbaachisa. Tawbaa booda'aan sun dogoggora ilmi namaa dogoggoraadhaa jiruuya. Tawbaa jarjarsuudha qaba. Yoon akkas godhuu baate, ilmi namaa yoo daddaffi gama Rabbii deebi'uu baate, qalbiin darajaa hagoogamtu dhuftii booda tawbatuu dhabuu sodaatama duuba. Diliin hoggaa wal gubbaan tuulamaa dhufte tawbaa nama dhoowwite. Nabiin maal jedha sallallahu alaihi wasallam? إذا أذنب العبد ذنبا, gabrichi yoggaa dilaawe, qalbii isaa akka reefu asii dubbatamutti qabxii gurraattitu kennamaafii jedhan duuba. Wanni kun bal'achaa deemti. Namni tawbatuu baate hasxaan xiqqoon kaayamte sun guyyuu bal'atti, lakkaati dilii idaatu ni bal'atti. Ruuhiin namaa booda hundi si akkana deemti duuba. Waan gurraacha bakka takka adii hin qabne duuba. Maasiyaan lubbuu gubbaa wal geesse bulii tawbaan nama rakkisa. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Darajaa irraa tawbatuun nama dhibu gubbaa gayan duuba. Osoo dilii wal irra tuulamtee wal afataa fi uffata geessee rifeensarraa ilaa qeensaa odoon geenye duratti gama Rabbii tawbaa deebi'uun hedduu nama fayyada. Dogoggorri duraa kana, tawbaa booda'aan sun dogoggora, tawbaa yeroo ittiin kenninaa duuba. Dogoggorri lamaanii kan namni tawbaa keessa fidu: الغفلة عن التوبة مما لا يعلمه العبد من ذنوبه. Dilii beeku hanga xiqqoo beeku tana malee dilii biroota tuulaa isarra jirtu gabrichi irraa tawbatuu dhabuunis dogoggora jedhan duuba. Takkuma lama lakkooyitee yoo ka tawbatuu taane, takka lama keessaa tawbannee taan dhiifne duuba. Haalli kun dogoggora jedhan. Dilii nuti hin beekne hedduu jira. Haqaarritti tawbachuu barbaachisa. Hanga beekan daaran tuqanii, ta beekan daaran tuquu barbaachisa. Tanas daaran tuqu, ta wallaalte immoo haqaarritti tawbatuu qabda duuba. Walitti qabdee irraa tawbachuu barbaachisa. Akkasitti tawbatuu dhabanii mawjii zamanaa kana keessa, mawjii biiziidhaa kana keessatti awwaalamtee hafuun dhiifama namaan taatu duuba. Kana keessa dhokattee hafuudhaan, kana keessa buutee hafuudhaan akka waan najaa bahanii dhufsee hun gaariidhaa miti. Kunis dogoggora kana keessa jirurraayi ilmi namaa. قال ابن القيم رحمه الله: لا ينجي من هذا إلا توبة عامة مما يعلم من ذنوبه ومما لا يعلم. Furmaanni bakka kanaa maali? Dilii beekuu fi tan beeynes gabrichi wali qabee irraa tawbatuudha qaba. Nabiin keenya maal jedhe sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko? الشرك أخفى في هذه الأمة من دبيب النمل. Shirkiin ummata kana keessa dhokachuuf teessi akka mixiin gurraattiin halkan dukkanaa dhagarra deemtu, mixii gurraattiin halkan dukkanaa dhagaa gurraacharra deemtu dhokattutti shirkiin ummata kana keessa dhokatti jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa kana Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu maali furmaanni jedhe yaa ergama Rabbii duuba? Eega kana taate, eega wanni waan dhokatee nama keessatti hafu taate, furmaanni keenya maali? Akkam tahuu qabnaa jedhan saxaabiin guddaan kun radiyallahu anhu wa ardaa. Yoggaa kana nabiin keenya maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Akkana ji'iya: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك مما لا أعلم. Akkana jii kadhadhu jedhe: yaa Rab, akkasittiin sharreessiifneen si kadhadha waan hin beeku keessatti, waan hin beeyne illee kanarraa argamte yaa Rabbi naa dhiisi, dhiifaman si gaafadha. Izan haqaarritti dilirraa tawbachuu jedhaniini. Ilmi namaa tokko dilii beeku yoggaa araaramarraa kadhate. Yeroo hunda keessa diliin beeynellee yaa Rabbi naa dhiisi jechuu qaba. Tanaaf Nabiin sallallahu alaihi wasallam yoggaa du'aayii godhu salaata isaa keessatti, Allahumma ighfirlii maa qaddamtu wa maa akhartu wa maa asrartu wa maa a'lantu wa maa anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir. Yaa Rabbi, waanin dura dalagees, tanin booda aansees, tanin dura buusee dalagees, tanin dhoysees, tanin mul'isees, tanin beekuu fi tanin beeynellee na araarmi jedhe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Idan bakka kanatti akka hin dogoggorre, diliin beeyne ta nuti hin irraanfannee jira. Haqaarrumatti yaa Rabbi, waanin an irraanfadhe ta ati narraa beektu san na araarami jechuu barbaachisaa, akka hin dogoggorre jechuudha duuba. Sadaffaan, bakka kanatti dogoggorri sadaffaadha ka tawbaa keessatti argamu maali? Tarku tawba makhaafata rujuu'i lidhunuub. Qaceelloo laala bakka kana duuba. Tawbaa dhiisuudha dili deebi'uu sodaachuudhaaf. Sa'an harkaa uf hin qabu, boruma ganaman itti deebi'a, arra godhus boruman itti deebi'a, arra salaatu borun dhiisa, arra tawbadhus boru keessa. Tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Laal laal laal, tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Adurreen hanguma hantuutan argin tawbati. Adurreen fuula kanas dhiiqxee, takkana haxooytee, sujuuda adda lafa dhaabdee irraan qaarti duwwaa. Takkaa sujuuda akkasii namni hin sujuudne tun. Oduma isiin subhaana rabbiyal a'laan fixiyyoo hantuuta garte, salaanni achuma cabe duuba. Subhaanallah. Kan sujuuda jirtu tasbiihnillee odoo afaan hin dhumin hantuuta garraan. Ani tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Maalin irraa uf sossoba, namallee soba ja'anii tawbachuu dhiisuun dogoggora tawbaa keessa dhuferraa hiyya. Tanaan uf sodaachisanii dilii silaachuman deebi'aa, maalin godhaan tawbadha je'anii diliif uf qopheessuun, ma'siyaaf uf qopheessuun dogoggora tawbaa keessa dhuferraa hii jedhan. Namarraa nama tawbarraa booda aanu jira, hin tawbatu. Wanni inni sodaatu maali? Silaattuman deebi'a, maalin godhaan uf cinqa je'ee. Lakki yaa obboleessa islaamaa, akkana ta'uun gaariidhaa miti. Darajaa duraa numan deebi'aa tana maaltu qalbira si fide? Nin deebi'aa tana maa isii tana qabattee dhiyaate? Sin tuquu kana maaliifi sin tuquu tana gootee? Gabbuu isin tuquu jennaan sin tuquu tana maa jala keeysee? Akkanuma akkanaami, sin tuquu kana maaliif jala keeysee akka jeesan? Ati ittin deebi'aa tana, silaa an boruman deebi'aa tana maa jalaan deemte isii tana duuba? Tokko Rabbi zannii toluu barbaachisa. Yeroo saniif badii dhiisaniituma irraa ka'uu barbaachisa. Badii waan ol kaayatan hin qabdu. Yakki ol kaayachuun hin ta'u duuba. Namni yakka ofirraa cufuu fedha. Doosee yakkaa ofirraa cufuu fedha. Koortii tanatti hogga xiqqoon takka nama argamte, namni subhaanallah bakka dhaabbatu dhabee, bakka masgiidaa, bakka gad dhaabbatu hunda, aboo Rabbiin haa kadha, aboo fira hunda dirmachiisu firraa cufuuf waan saddu tana maaliif hin cufne? Yakka guddaa kana, yakka guddaa walii tuulamee guyyaa tokko gabbana muutaa wuzzifii jedhaniin kana biitanya ni beeytaami. Doosee wuzzifii kana garamiin deemu jirtan? Eessattiin dhaquu yaan? Maaliif hin toobatamne? Sodaa boruttiin deebi'a ji'uutiif tawbachuu dhabuun dogoggora tawbaa keessatti nama dhuferraahi. Gabrichi akkana ta'uu hin qabu. Zannii Rabbi toluu qaba. Rabbiin isaati ka isaa fida, Rabbiin isa eega, Rabbi irra uf kaayee tawbachuudha qaba. Keenya kiyyu sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha Rabbii isarraa nu odeeyse, akkuma ayata Qur'aanatti, aznaba al'abdu dhanban, gabrichi dilii dilaawe, yaa Rabbi, an dilaawe, na araaramii jee Rabbi isaatiin. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala, aznaba abdii dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi faghafartu li'abdii. Subhaanallah, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, gabrichi kiyya ni dilaawe, Rabbi yoo dilaawan nama qabuu jira jechuudha beeke, kayoo immoo gama isaa tawbaa deebi'an nama araaramuu jira jechuu beeke, gama kiyya tawbaa deebi'e, gabricha kiyya araarame jedhe duuba. Ammallee xiqqoo bubbulee iimaan qalalawu kana sabaatan qabu, iimaan qalalawu xiqqoo buleetuma ammas itti deebi'e ta biroo duuba. Yaa Rabbi, na dhaqqabi numa jedhe ammas duuba. Rabbiin ammas, aboo gabrichi kun ni dogoggore, Rabbii qabaa uf beeke, ka namaa araaramu, ka yoo tawbatuu baatan nama azzabuu jira jechuu beeke, gama kiyya deebi'e, araarameef jee ammas duuba. Ammas oduma batachuu aalama busy kan namni diddumattuu busy jechuun kheyrirraa busy ta'e malee namni sharrirraa busy hin taane duuba. Katabaatan uktubuu qaceelloo jala sararaa bakka kana duuba. Busyn nu buute kheyrirraa busy nu goote malee sharrirraa busy nu goone duuba. Kijibaa naan ja'a duuba. Ni sobde jaatu. Khayrumarraa biizii taate. Sharri irraan taane, sharriin galmeeffamaa jirti, dalagaa jirra. Sadaffaa deebi'ee hogganni, yaa Rab, ammas niin dogoggore, yaa Allah. Aboo, gabrichi kiyya arras deebi'e, yaa aboo, qalalawiin xabi'aa isaati arras as deebi'e, araarameef numa jajaan duuba. Idan ati Rabbii akkam barbaade? Rabbii sheexanaaf fedha? Rabbiin an gabrichi godhan deebi'aniin araarama jechaa jiraate, akkam kan sodaatu sun? Idan kanuma keessa rahmanni Rabbii dhufee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala sabaata namaa kenne. Toobaan walit dhaabbati, tooban tiyya tooba adurreeti, boruma diigamti jedhanii toobachuu dhabuun dogoggora toobaa keessatti ilma namatti dhuferraa duuba. Afraffaan, dogoggorri toobaa keessatti dhufu namaan na ceebeessa, namaan waa naan ja'a jedhanii toobaa dhiisuudha duuba. Kheyrii silaa godhuu feetu namaan waa naan ja'a jettee dhite duuba. Ka toobachuu feetu namaan waa naan ja'a jettee dhite. Li'annahu atiin kun waa hedduu kuchiifte duuba. Bakka adda addaa dhaabbate, kaameeraa hedduu si kaase, bakka meeqa waa meeqa dooseen tee lafa jira duuba. Boru doosee san banan jettee sodaatte duuba. Saahibban kan kee lafa jalaan abalu koofiyaa xonnoo godhee deebii wal beeyna, wal beeynan arraban qabdu kanoo kanaami lammiin wal beeyti, waan laaqaa turtanii beeyna, arras naman sobini jedhanii na tuqan jettee toobachuu dhabuun dogoggora jedhan duuba. Namtichi tokko dur salaata deema jedhan duuba. Maaliif hin salaannee jedhanii duuba. Yaa bobaran, silaa salaata kana numan fedha. Gandi keenya kun ganda fitinaati. Yoo anaa guyyuu masgida deemu na argan, waan balleesse beekaa, akkam masgida quluu wissaa fiixa qabee fiiga naan jedhani, tanumaaf hin dhiise malee birsa sa'aan toobaan hin fedhaa jedhe duuba. Alaa yaal jaarsa da'iifa lafa. Gandi keenya kun ganda xifaati jedhe. Waan balleesse beekaa, akkam wissaa fiixa qabee masgida fiiga naan jedhani, hanga nama sodaadhee dhiise jedhe duuba. Shoof. Akkanaatu jira duuba. Izan namaa waa na tuqaa, yoo namaatu na eeybeeysa, yoo namaan na laaffisa jechuudhaaf tawbaa dhiisuun dogoggora jedhan. Akkami sodaa namaa, sodaa Rabbii irraa sodaa namaa dursuun akkami barbaachisaa ta'e duuba. Namni ka sodaatuu qabu Rabbi, ka zigaaluu qabu Rabbi. Ilma namaatiin namni zigaalaa ooltus maal si godha? Waajaa oolus maal si godha ilmi namaa duuba? Kana sodaatuudhaaf kitaaba "Uriidu an atuuba walaakin", wanni caasoo namatti hidhee tawbaa nama dhoorku waa hedduutu jira duuba. Ta ilmi namaa irraa eeggachuu qabu, namaan na hiriyaatiyyaan na tuffata, yoo hiriyaatiyyaan na tuqa, yoo dubbiin na waraana, yoo na xafaa, yoo na lakkafan jedhanii tawbachuu dhiisuun dogoggora tawbaa keessatti. Dhiirummaadhaan dildila kana cabsuu qaba ilmi namaa, bakka tana cabsee bira dabruudha qabaaya. Tawbaan dhugaa namarraa dhufuu qabdi. Namni dhugaan Rabbitti cicitee zigaala namaatii fi taajjaba namaan dhaga'u duuba. Namni dhugaan Rabbi cite, dhugaan qalbii isarraa tawbaa fi yaqiinaa fi sidqiin dhufte, zigaala namaatii fi qaanyii namaan dhaga'u duuba. Warri waa faarsu kijaan, warri si jaalatu taajjaba laallatu jaanii duuba. Waa faarsan lafa, warri si jaalatu taajjaba namaan dhaga'u yaa, namaan na jajaan dhaga'u yaa. Ogo waan tokko jaalatte shofla taajjaba namaan dhageessu duuba. Ta Rabbi tan daran dachaa beeka duuba. Shanaffaan toobaa dhiisuudha, makhaafata suquuxi ilmanzila wa dhihaabi iljaahi wa shuhra. Ilmi namaa tokko, shanaffaan maali dogoggorri bakka kana jiru toobaa keessa? Toobaa dhiisuudha, darajaan narraa bu'aa sodaachuu jecha, aangoon dhabaa, aangoo hawaasa keessa qaban yoo beekamiinsa hawaasa keessa qabuun dhaba jedhanii toobaa dhiisuun dogoggoraaya. Akkamit namni tokko, wallisaan jabaan tokko ka duniyaa qub tokko dhaabe, yoo toobate namni harka dha'uuf hin jiru duuba. Kanoo kanaafi yoo gama Rabbii deebi'e, warri dur harka dha'uuf sun, warri dur hogganni waltajjiirra ol ba'e foorriyyuu sun hundi ni dhaaba duuba. Li'annahu wanni sun guuza shayxanaati duuba. Deeggarsi sun hundi guuza shayxana. Wafsazid alayhim Rabbii waajliban bikhaylika wa rajilika wa shaarikuhum fil amwaali wal awlaad. Duraanuu deeggarsa shayxanaati. Namtichi gama Rabbii deebinaan warri shayxanaa ni hafe duuba. Darajaa tanan dhabaa jecha, namaa harka naa dha'uu dhiisaa, namaan naa foorreyyuu dhiisaa jecha tawbachuu dhiisuun dogoggoraa jedhan duuba. Takkaa nama Rabbiin tawbatee Rabbi isa xiqqeesse dhageerre duuba. Wani nama xiqqeessu maasiyaadha malee tawbaa nama hin xiqqeessitu duuba. Wani nama xiqqeessu diliidha malee kheyriin nama hin xiqqeessitu duuba. Ilma namarraa ni jira, namni darajaa hawaasa keessa qabu nin dhaba jechuu sodaaf, beekamiinsa hawaasa keessatti qabuun dhaba jechuudhaaf nama tawbaa dhabuutu jiraa jedhan. Gaaf tokko Abuu Nawaas jedhanii wallisaa Arabaa ture duuba. Tawbadhu jedhaniin duuba. Abul Ataahiyaa jedhanii jaarsi tokko nama sheekaati, tawbadhu jeen duuba. Deebi gama Rabbii, bilaashiin dhiichisu jirta, beekamiinsi har'aa kun si jalaa hafuuf ta'a, warri har'a shubbisu kun boru ibiddana si gargaaruu ta'anii. Al-akhillaa'u yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqiin. Hundi nama karaa Rabbii malee hundi isaa soba. Innahum jundun muhdaruun, si wajjin azaaba sanii, tawbadhu jedhaniin duuba. Booda akkana taa'ee maal jee itti ilaalee? Ataraani yaa ataahi taarikan tilka almalaahi ataraani mufsidan binnusuki inda alqawmi jaahi. Walaloo baase ammumaa duuba. Sayaa ataahi, ati sheekul ataahi narraa feetaa, ati akka wallee san dhiisu na feetaa jeen duuba. Akka wallee dhiisu narraa feetaa jeen duuba. Ataraanii mufsidan, akkan balleessu narraa feeta, aangoon ummatatti qabu, ummata bira qabu san ibaadat deebi'ee aangoo san akka of duraa balleessu na feetaa iyya. Izaan ibaadat deebi'ee, masgida deebi'ee, koofiyaa xonnoo godhee aangoo tiyyatanii hawaasa bira qabu san balleessuu hin danda'u, na dhiisi sheekha jee duuba. Izaan waan inni filate laali ati duuba. Yeroo gabaabduu namtichi kun hoggaa dulloomee waltajjii tana sadarkaa sana ol bahuu dadhabe, sadarkaa sana ol bahuu dadhabe, dulloomee wallisaan kun odoo hin du'inuu asuma shaarama duuba. Hogga sawtiin bareedduun Rabbi kenne tun fudhate Rabbiin akkanuma kanaafi sagalee Rabbii Rabbittiin hin qabsaawan tana. Cufti nama sagalee isaatiin Rabbitti qabsaawee gaafatamuuf ta'a duuba. Bareedumna Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Rifeensa Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Sagalee Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Odoon duune sagalee isaa Rabbi balleessuu ta'a. Sagaleen bannaan khalaas. Horii taatee alalan dhawanii namni hoggumaatiin mikrifoona harkaa qabu san qofa si jaalata. Mikrifoona lafa keenyaan normal aadii deebite duuba. Haa takka hin qabdu duuba. Rabbi biraa humaan qabdu, nama biraa duraan humaan qabdu, sagalee takkitii san qabda duuba. Darajaa kana ol bahuu dadhabnaan ati dulloomtee namni abbaa kanaa siin jiru jiru duuba. Odoon duunee shaaramtaa'uu duuba. Odoon duunee shaaramta. Harka dhawuu haa dhugaan se'in hin gowwoomin. Hin gowwoominaa. Kun waan nama gowwoomsuu miti duuba. Subhaanallah, darajaa miti duuba. Isa warra akkanaa jira haa aangoo hawaasa gidduutti qabuun dhabaa, beekamiinsaniin dhabaa jechuudhaaf warra tawbaa diduutu jira. Laa, akkanaami yaa ummata islaam. Beekamiinsi jabaan beekamiinsa Rabbi bira beekamtu kan Rabbiin keessi beeku. Mushkalan nama beekuu miti. Jaalalti jabduun ta Rabbi biraa gad jaalatame ta namaa tanaami duuba. Jaalalti dhugaadhaa Rabbi biraa gad dhufti duuba. Rabbiin tokko gabri kee tokko jaalate, Jibriil lallabee jaaladhu jaani. Malaayika lallabanii jaaladhu jaaniin, jaalalti achiin dachiin gad buuti jaan duuba. Jaalalti Rabbii ta dhugaadhaa tana duuba. Tun immoo maslahaadha. Sowtuma bareedaaf nama mirqaanse malee jaalalaa miti duuba. Sagaluma tanatti mirqaane hawaasni duuba. Ati immoo tanaan dagamuu hin qabdu. Sagalee tanaan Rabbi qabsaa'uu hin qabu. Tawbatee gama Rabbii deemuu qaba yoo Rabbi biratti najaa bahuu ka fedhu taate duuba.